Boonaa koo, nagaan koo kabajaa fi jaalalaa kan onnee jaalala dhugaan qabamte irraa madde, gaarreen qaari'ee, galaana gargar hiree, qilleensa yaabbatee lafa ati jirtutti si haa qaqqabun jedha. Jaallee koo, biyya kee gaarreen gurguddaa fi lageen hedduun keessatti akka argaman nan beeka. Garuu nagaan ani siif dhaamu humna waan qabuuf gaarreen Baalee gad qabee, galaanota gargar hiree utuu hin daangeffamin akka si qaqqabu abdiin qaba. Boonaa koo, ani Rabbitti haa tolu nagaa kooti. Ati hoo akkam, nagaa keetii? Xalayaan ati anaaf barreessite na qaqqabeera. Xalayaa sana yeroo hedduu irra deddeebi'ee dubbiseera. Waaqni jedhee namni hin oolchu, jetti akkoon koo. Edaa afaan keenyatu waliin dubbachuu dadhabe malee keessi keenya waliin haasa'ee xumureera. Eeyyeen afaan keenya kan dubbaturra keessi keenya kan dubbatutu caala. Boonaa koo, utuun siin wal hin barin dura ani yaada akkamii akkan qabu gabaabsee ibsuu barbaada. Turtiin mooraa sana keessa ture keessatti karoora nama jaallachuu yookaan hiriyaa qabachuu hin qabun ture. Maaliif seete Boonaa koo? Waan mooraa sana keessa ture ni beekta waan ta'eef sitti himuun waan na barbaachisu natti hin fakkaatu. Ani immoo imaanaa lamaan qabadhee mooraa sana keessa ture. Tokko imaanaa maatii koo yommuu ta'u, inni lammaffaan immoo uummata Oromoo godina Kafaa keessa jiraniiti. Tarii yoon jaalalatti gale imaanaa kana keessaa tokkon dagadhaa laata jedheen shakkeen. Ati garuu fakkeessuufis gootu si amaneera. Nama jaalalaaf natti siqxe utuu hin taane nama imaanaa koo isa tokko galmaan naa ga'uuf Waaqa biraa naaf ergamte natti fakkaateetu. Jaallee koo, ni yaaddatta yoo ta'e guyyaa jalqaba na dubbistee anis maqaa koo sitti himee wal barree turre sana. Dubbiin afaan kee keessaa ba'u akka bakakkaa samii irraa gadi bu'uutti keessa kootti sodaa fi gammachuu inni na keessatti uumaa ture jechan ittiin siif ibsun dhaba. Gammachuun koo nama na hubatun argadhe kan jedhu yoo ta'u sodaan koo immoo tarii kiyyeeffamaan jira jedheen sodaadhe. Wanti baay'ee na ajaa'ibsiise garuu dhiironni baay'een sana dura akkuma kee sana na dubbisaa jechoota hedduu mimmiidhagoo jedhamanitti fayyadamuun miidhagina koo naaf ibsaa natti dhiyaachuuf waan hedduu taasisaa turan iyyuu miirri guyyaa ati na dubbiste natti dhaga'ame sun takkaa natti dhaga'amuu dhiisuu isaati. Sana qofa mitiim Boonaa koo. Ani naman dubbisu maqaa nama tuffatti jedhan akka natti hin baafneef malee dhimma namatti hin qabnedha. Yeroo baay'ee naman har'a ittiin wal bare boru deebi'ee hin yaaddadhu. Ati garuu keessa kootti haphee taatee qabatte. Guyyaa sanaa jalqabeen yaada keessa gale. Wanta na mudate kana hiriyoota koo sadan warra ati guyyaa jalqaba wajjin na argite turte sanitti himu moo dhiisuu yaada jedhu ture. Garuu hin himne. Nan dhiise. Sababiin isaa kana dura namaan wal bare jedhee takkaa dinqisiifadhee waan hin beekneef natti kolfu jedheen sodaadhe. Gara biraatiin immoo sana dura isaan barnoota malee akka jaalala keessa hin galle gorsaan ture. Atis erga natti dhiyaattee kaayyoo koo sababii barteef dhimmicha utuu natti hin kaasiin garaatti qabattee eebbifamnee gargar galle. Garaa kee qofa utuu hin taane kan kootis qabateetuma gale. Kan ati yaaddee natti dhiyaatterra wanti nu gidduutti uumame bu'a qabeessa jedheen amana. Waan guddaa gaafa yaaddu inni xiqqaan ofuma isaatii dhufa waan ta'eef. Sababii ana baruu dhufteen seenaa baratteetta. Akkasumas qorataa seenaa taateetta. Karaa waan baraa deemanoo gasaan gaasa gaarri fuudhee sandaabilee koo garaa saabataan hidheeni harkaan yaani naatti duule kanaafuu bahee as fuudhe. Yommuu yaadu Seenaa maatii kee akka ati hin qoranne kan si taasise dhiibbaan nurra jiru waan isinirra hin jirreefi. Yeroo tokko tokko rakkinni kan manni barumsaa si barsiisurra si barsiisa. Gama biraatiin immoo iddoon lammaan isaayyuu Oromiyaa ta'uu isaarraan kan ka'e wanti si kakaasee dudduubatti deebitee seenaa akka qorattu si taasisu jiraachuu dhiisuu mala. Akkuma atuu jette isin ammas wal bira waan jirtaniif miidhamni isaa hamma kana miti. Garuu seenaa ana irraa qoratte irraa ka'uun. Wanti ati erga biyyatti deebitee hojjetaa jirtu akkan xalayaa kee irraa hubadhe baay'ee natti toleera. Jaallee koo, hundan dubbatan dugdan dhungatan isa Oromoon jedhu sanaaf malee utuun dubbadhe ani seenaa uummata sanaa dubbadhee ittiin bahu. Kanatu keessa koo nyaatee akkan seenaa qoradhus na taasise. Yeroo uummanni keenya biyyaa ba'anii laga Gojob ce'an weedduu isaan weeddisan keessaa mee tokkon sii jedha. Bishaan burqaa dafqa waraabuu na ceesisi yaa laga Gojob na fudhu yaa biyya Kafaa. Oromoon kan dhufe Madda Walaabuu har'aaf malee mataan karaa ba'e hin wallaalu. Kanaaf kunoo uummanni kun eenyummaa isaanii utuu hin dagatiin waggaa 70 ol jiraataniiru. Boonaa koo, jiruu biyya ormaa isa namni namatti himu caalaa yoo jiraatanii argan hubatu. Aniif ati seenaa wal fakkaataa qabaannus ati achittis lammii kee keessa jirta. Warra afaan kee beekaan, kan seenaa kee beekan, kan aadaan keessan tokko, warra Gadaadhaan bulan, maal siin qofa lammii biraayyuu ofitti qabanii warra jiraachisan, warra Siikkoof Mandoo gidduu si buuseem siin carraan kee. Nuun garuu lama dhabne. Afaan Oromoo dubbachuuf nu nutti qabsoo nutti taate. Waan hundumaa ofitti haqannee jiraanne. Guddummaa keenya utuu beeknuu akka xinniyyootti ilaalamaa, dubbachuu utuu dandeenyuu Dirqama waan nutti taateef afaani luugamamaa addunyaa irratti iddoo olaanaa akka qabnu utuu beeknuu akka waan gatii hin qabnetti ilaalamaa mataa gadi qabachaa maal kana qofaree jaallee koo seenaa fi maqaa gaggaarii hedduu nama boonsan utuu qabnuu maqaa gadhee nuuf hin malle baachaa aadaa fi duudhaa addunyaan beekamtii kenneef utuu qabnu mundhufachuu sodaannee sagal bir'achaa jiraachuutu xiqqoo ulfaata malee silas dacheen dacheedha kan irratti hafu yookaan kan fudhatee deemu hin jiru. Kanaaf an hundan dubbatan dugdan dhungatan jedha Oromoon siin jedha. Anaa nyaatu nama nyaatu otoo nyaate meeqa nyaata sandaabilee koo na duraa garaa hammaata bulfaataa bulteetti nyaata godaasaa kootu mataata. Boonaa koo, Rabbi siin naaf laatee waan keessa koo waadu kana si wajjin dudubbadhee ba'aa koo salphifachuu kootti guddaan gammada. Yeroo wal bira turretti waan hedduu sitti himeera. Seenaan qabu keessaa waanin sitti hambifadhe hin qabu. Boonaa koo, ani dheebuun Afaan Oromootiif Oromummaaf qabu akkam jedhee akkan siif ibsu hin beeku. Gaafa ati qubee Afaan Oromoo ani barreessu laaltee dinqisiifatte sana sitti himeen ture. Achitti Afaan Oromoo kan barannu miti dubbachuun yeroon itti cimu hin jira. Garuu hawwii fi fedhii keessa koo jirurraan ka'ee barreessee dubbisuu bareera. Kanan Oromummaan yookaan sabboonummaan kan dhufu dhalootaan qofa utuu hin taane ilaalchaan siin jedheefis kanaafi. Dhuguma nama garaan beeku argachuu kootiif baay'een gammada. Jaallee koo, aniif ati hireen keenya tokko. Iddoo garaa garaa jiraanna malee seenaa wal fakkaataa qabna. Sababa malee miti wal baruun keenya. Wal baruu waan qabnuuf wal barre. Boonaa koo, atillee yoon deebi'ee si argachuu baadheyyuu sin jaalladha jette. Animmoo dhimmi kiyyaaf kee kan keenya qofa utuu hin taane dhimma uummataa akka ta'e hubadha. Kanaaf yoomillee wal hin dhabnu. Kana malee dhaamsi ani qabu uummata Baalee fi uummata Shawaa Lixaa fi Shawaa Kaabaa irraa buqqaafamanii godina Baalee iddoo garaa garaa jiraatan maraaf maatii kee irraa jalqabdee nagaa koo biraan akka naaf geessun barbaada. Itti aansuun immoo namoota kaaniif waan ofii kee hubatte kana akka naa hubachiistun barbaada. Dhuma irratti geerarsa uummatni keenya erga Kafaa ga'anii booda geeraran xiqqoon siif qooda. Yaa ijoollee yaa jaranaa barri hammaatte baranaa lafa dhabeen rakkadhee beela'eetan dheebodhee ka'eetan biyyaa ba'ee Gibeef Gojoban ce'ee guyyuman biyyaa ba'u yommuun garaa kutadhu yaa marii firaa hin jenne yaa karaa boobee hin jenne yaa garaa koodee hin jenne barattii bara sanaa yaa ijoollee yaa jaranaa baroon baate baranaa. Makiinaa gubbaa gadi ciisee biyya abbaa koo gadi dhiisee fardatu garbuu lixe kaa baratu darbuu dide kaa fardatu garbuu lagatee baratu darbuu kakate harkatu na gabaabbatee eega handaaqqoo maseenaa eessa abbaa koo nan seenaa dargaggummaan biyyaa ba'ee deemee biyya Kafaa ga'e barattii bara sanii bara hantuuta nyaatani bara abjuun maraatani rakkadheen gargaarsa dhabee mataan koos gad na cabee geeraa bunni jiraaree mee baala bunaa ilaalaa rakkataan fira qabaaree mee gaafa rakkoo ilaalaa alagaa gidduun jiraa bakka garaa koo ga'aaree guggubachaan ta'a malee akka biyya abbaa koo ta'aaree gojee daariin daggalaa attamiin daarii ba'u yeroon ammaa rakkinaa attamiin aarii ba'u akkana jedhanii geeraraa turan ka. Ammaaf kanuman siin jedha. Nagaatti boonaa koo. Hiriyaa fi hiree kee seenaa bilisummaa naannoo sabaaf sablammoota kibbaa godina Kafaa Aanaa Gawwaattaarraa.